Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jira jirtuu qaqqaaliwwanii fi gaggaariiwwan. Gaggaariiwwan ilmaan Oromoo idila addunyaa irraa argamtanii baga nagaa taatanii rabbi sa'aatii amma jirtan tanaan isin gahate isin jecha. An nagaa kootti alhamdulillah galata rabbii isinis akka naganaaf taatan abdii qaba. Ani Tamuu Tubiidha. Warri Tamuu Tubiif maatii taatan hedduu takka galatoomaa isiniin jedha. Warri ganaa haaraa gara chaanaala kiyyaa dhuftan koottaa natti dabalamaa maatii kiyya ta'a subscribe like gochuun isiniin jedha. Warri ammoo maatii kiyya taatan laayikii yeroo hundaa ta'aa isiniin jedha. Obboleeyyan tiyya walaa jajjabeessinuu qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan idila addunyaa irratti argamtanii isiniin jedha. Asumaan har'a wanti qabadhee isinii dhufe akkamitti akka viidiyoo gabaabduu akkatti keekii dalannu jechuudha. Burtukaana irraa akkamitti akka keekii dalannu turtiin keessan na faana haa ta'u. Akkuma isin argitan kun daakuudha, dhukeetiidha jechuudha. Zayitii maankaa sukkaaraa 3, baking powderraa, baking powder akka keekiiti jechuudha. Sukkaara kubbaayyaa 1 jechuudha. Kubbaayyaa guddaa osoo hin taane fi killee 2 jechuudha. Hojjannu turtiin keessan bismillah. Amma wanti godhannu burtukaana murree jechuudha. Asiira isaa burtukaana asiira baafanna. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u aga asiira burtukaanaa baafadhutti jechuudha. Kan obboleeyyoo kiyya asiira burtukaanaa baasutti jira. Amma sanga dhumaa turtiin keessan. Obboleeyyan tiyyaa akkuma argitan inni kun zayitii maankaa sadiiti. Malaagaa kana sadii, maankaa kana sadii jechuudha. Kun sukkaara. Inni kun ammoo asiira burtukaanaati. Kun ammoo duqeetiidha, daakuu yookiin asitti amma killee 2 godhee jira jechuudha argitaniirtanii. Obboleeyyan kiyya akkuma argitan asitti amma sukkaaratti dabalanna jechuudha. Erga sukkaaratti daballee jennee ammas zayitii maankaa 3 itti daballa. Malaagaa 3 jechuudha, maankaa 3. Isatti daballee kana irratti falliiniyaa jechuudha, akka rihaa yookiin foolii killee balleessuuf maankaa sukkaaraa kana tokkotti dabala jechuudha. Ammas baking powdera yookiin baking powdera jechuudha. Akkuma argitan maankaa kana tokkotti dabala. Hanga dhumaatitti turtiin keessan afaan haa ta'u isiniin jedha. Isa kana amma waliin deemna jechuudha. Obboleeyyan kiyya akkana jira jechuudha. Killeedha. Sukkaara, valliiniyaadha, zayitiidha hanga ammaatitti jechuudha wanti naqe. Qarabaan dalagachuu dandeettanii, salaaxaan dalaguu dandeettanii, deebi'ee malaagaanillee akkanatti dha'uu dandeettanii. Amma asiira burtukaanaa itti naqa jechuudha. Ani karabaan dalaguu hin barbaanne, karabaa buqqisiisuu waan hin barbaanneef haga inni sirriitti hoomachaa'ee jedhutti, inni hoomachaa'utti, buuphaan inni wal hundi isaa sukkaarris keessaa inni jedhutti waliin dhoofna jechuudha, sirri rukunnaa. Isin mul'atanii abdii qaba. Akkuma Akkuma argitan obboleeyyan tiyya kinoo akkanatti wal gaheera, hoomachatee jira jechuudha. Amma wanti itti naqannu daakuu keenya itti naqanna. Yoo waan nu dabachisiisu ta'e itti daballaa, ammoo waan hin dabachisiifne ta'e kanumaan. Akkuma argitan obboleeyyan kiyya, asitti inni kun kaakaa'uudha. Kaakaa'uun maankaa sukkaaraa kana lama jechuudha itti dabale. Obboleeyyan tiyya, akkuma argitan akkanatti geeffamee jira jechuudha saliixni kiyya. Meeshaa itti dalagu jaahiza godhee jira, kinoo akkana jira. Zayita itti dibee jira jechuudha. Bismillah. Jaahiza godhee jira, akkanatti itti naqee hanga inni xumura isaa gahuuf daqiiqaa 30n boodatti walitti deebinaa, turtiin keessan afaan haa ta'u. Akkuma argitan obboleeyyan tiyya, keekiin kiyya gaheera jechuudha. Dhiyeessee isinitti mul'isaa, gubbaa irraa shokolaata kaakaawoo itti waan naqeef bifti isaa gurraacha akka fakkaatu kun gubata isinitti fakkaatanii kaakaawuudha. Jaahiza godhee walitti dachaana. Obboleeyyan tiyyaa, keekiin kiyya geeffamee jira. Akkuma isin argitan kana jira jechuudha. Amma wanti itti naqu kana itti naqa jechuudha. Shokolaataa yookaan Hershey kan jedhamu isatti godhaa, ho'aadhaa garuu sirriitti hin qorrine. Bismillah. Odoo qorree sirriitti bareeda. Isa akkanatti haala salphaan godhachuu dandeettanii, waan na dhageeffattanii, waan na hordoftaniif galatoomaa isiniin jedha. Chaanala kiyya subscribe godhaa isiniin jedha. Obboleeyyan tiyya, kinoo akkuma jiru, akkuma argitan akkana jira. Isiniin jedha, chaanala kiyya subscribe, like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warri maatii kiyya taatan hedduu takka galatoomaa. Warri ganaa haaraa gara chaanala kiyyaa dhuftan subscribe, like gochuun natti dabalamaa, maatii kiyya ta'a isiniin jedha. Amaanillaa, ga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.